لا إله إلا الله لا إله. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, seenaa takka garaa na balleeyse waan sayyooniifin isiniifis qoodee abbaan rabbiin irraa gorsee irraa gorfama jechuudhaafin har'aan tana dhiyaadhe. Guyyaa tokko odoonii fi fayyaan qabne haati dhukkubsattee yeroo dubbiin itti jabaattee ganama subii irra bulanii itti qara'aa bulanii dawaatti godhaa bulanii hoggaanii fi jiruu hamilee irraa muratte booda mucaa daa'ima tokko qabdii mucaa san natti as dhiyeessaa jettee mucaa san if bira keeysee hogguu takka dhungattee hogguu takka firra keeysee hogguu takka achi qabdee yaa abbaa mana kiyyaa ani gala ka'e yaa hawaasa keenya obboleewwan kiyya maatii kiyya warri as teessan hundinuu awwilii waa naa godhuu hin dandeessanii mucaa daa'ima kana hadaraa isinitti amaanaa eega rabbiiti isinitti amaanaa yaa abbaa mana kiyyaa namni niin ani hiyyeessiniin dhiisuudhaa deemu mucaa kana mucaa kana narraan irraanfatin narraan dagatin jettee dhaammattee ganda hunda boochiftee abbaa manaa boochiftee mucaa waan ummaan isaa yattu hin beekne caluma ji'ee taa'u kan afaan hinumaan beekne kana dhiiftee karaa addunyaadhaa dhaammattee addunyaarraa dhaammattee karaa akhiraadhaa kutte. Achi booda maaltu ta'e laata? Mee waliin haa hordofnu. Achi booda wanti ta'e eega isii gaggeessaniin booda abbaan naasuudhaa waliin mucaa san qabatee odooniif hojii jiru ni fuusifna jedhanii mucaa kana isaa guddisuudha jira. Haadha manaaf fuusifna jedhanii yeroodha fuusisan tunis ijoollee ni tolti. Tunis maatii ni guddifti. Mucaa kana laata ni toltiifi jedhanii osoo ni ilaalanii boodarra intala warra abaluu takkaatiitu qooytuudha. Intala sanaa fuusifnu jedhanii dubartii takka dubbisanii gorsanii yaa intal mucaa daa'ima tokko dhiiftee haatinii mucaa san ni dhaammattee nurra dhaammattee guyyaa qiyaamaa wal arkuun oollu jetteeti qabrii keessaa hin isin ollaala arra fagoo adda deemnu isiniin na booda jira isin duraan deeme malee jettee dhaammattee mucaa sun amaanaaf irraa eeguu dandeessaa jeniini jettee akkasii intala fuusisan. Yeroo fuusisan mucaa kana hamma xiqqaa duraa qabdeetuma boodarra duuba shayxaannitti dhufee keessattuu eega maatii ifiifis harkattee mucaa harkatte booda mucaa kasiidhaa kan inni fi deesse kanaa fi mucaa kana ija ija laaluu eegalte. Laakiin ammoo abbaa kana kan hoggayyuu mucaa kana jedhu kanaas numa garti idduu takka immoo ni hinaafti haadha siitii haadha mucaa kanaatiin narra qoytuudha isa jechuudha taraa takka itti dhaga'ama. Taraa takka immoo osuma onneen akkana jettu mucaa kana waa xiqqoo innis guddate bakka abbaan arkuu miti bakka abbaan hin harka ijaan hin agarretti zallamti jechuudha. Abbaa miti. Bakka abbaan hin agarretti mucaa kana zallamti mucaa kana miti. San duuba boodarra mucaan kun osoonii fi baarageetuma tanamaa keessaa biheetuma akkanuma rifteetuma jiraatu. Abbaan dhufuus abbaan maaliif akkana rifatta jedhanii sodaa siidhaatiif waa takka hin dubbatu. Kana hedduu abbaadhaas fayyaa dhabe. Gunii fi fayyaa dhabee abbaan dhukkubsate. Abbaa dhukkubsate kana guyyaa karaa du'a achi garagalu abbaanis karaa du'aa yeroo achi garagalu abbaanis dhaammatee yaa haadha mana kiyyaa mucaan kun dhaamsa duraanis na dhaamame arra anis sittiin dhaamaa ijoollee lamaan tana ija ijatti narraan laalin ija takkaan naa laale hadaraa ji'a osoo dhaammatuu biraa du'e. Amma dachiin bal'atteef duuba isi. A'uudhu billaah mee dhaggeeffadhaa. Dachiin bal'attee fi dachii bal'atteef tanarratti gaa wulii namni isii tuqu hin jiru mucaa kana halkanii guyyaa cafeeyti cafeeyti. Yoo nifi mana barnootaatiin deema jee mana barnootaatiin maal goota jettee tumti ni ergiti. Yoo nifi inni rafu jiraate kaateeti ergiti ka mucaan siidhaa taa'uudha jiru. Yoo nifi inni niin taphadha jeechi deebi'ee dhufteeti mataa keessaa gad cafeeyti. Mucaa halkanii guyyaa adurruma hantuuta eeggattu jechuudha. San guyyaa tokko mucaan duuba odooniif akkanatti jiru ijoollee deftara fudhattee mana barnootaa itti deemtu tana arkee rifatee jala kute guyyaa tokko. Beektaa ijoolleen bakka itti irraa wal gahan tana bakka itti tattaphatan tana feetiimi. Ni barbaaddee ni barbaaddee ni dhabdee yogguu ijoolleen za'aa ja'a mana barnoota irraa galtu wajjiniin dhufe as qabdee garaa beelaa keessa tumtee garaa lafa gaggaragalchitee miilaan irra jettee maal ta'uudhaafi ati deemta jetteeni mucaa cafeeyxee hogguuni fi ganditti dirmatan maali jeniini Kana nurraa dhiisi jettee loltee boodarra hogguun fi aduun dhiite si'achaadha gandi hundi na arrabse, si'achaadha gandi hundi waan naan je'e, ati qaalii tiyyan gootu narraa deem jettee halkaniin rooba keessa dukkana keessa mucaa daa'ima gaxariite ammas. Mucaan mana kanaan ta'a akkan jenne uleedhaatti jira. Nin deema akkan jenne alaan roobaa jira. Bokkaa akka bidhaa kanaa jira. Laakiin filannoon qabu akka ta'u hin qabu caljii osoo dukkana keessa deemuu mana tokko moggaa dhaqee hoolaa dhadhahee bulee ka'ee ganama ammas warra keenyaan na ari'e jeetuma bulee guyyaa kaan achii deemee biyya fagoo dhaqee qubate mucaan. Eenyu harka dhaqee? Jaarsa tokko bira dhaqee, jaarsi ilmoon qabu, "Yaa abbaa kiyya, yaa yaa eessaa sa'a tanaan deemta?" jee guyyaa kaan hogguunii fi qabu barani, "Ummaan tiyyaas narraa duute, abbaan kiyyaas ni du'e, ummaan tiyyalleen abbaa kiyyan na dhaammatte janii, abbaan kiyyaas akkasumatti talammee isaadhaa tanatti na dhaame, halkanii guyyaa na cafeeyti, akkaan ta'uu hin qabu, hiriyyaa tiyyaa hojii yooniif hin gebbee yooniif hin ol deebi'een hin tumama, nyaata immoo nyaata qabbanaawaa yookiin ka guyyaa lama faa bule, waan silaa re'eedhaa kannan, waan silaa loonii kannan naa kanniti, osoo jettuun rooba keessa tumtee na baaftee," ji'ee mucaa kun jaarsa kanatti himatee jaarsa garaa balleeyse. Jaarsinis, "Ani ilmoo rabbiinuu naan kannine, na bira taa'i, anaas si barsiifata, sababa ati barnootaan baradhettes si tumte," ji'ee mana barnootaa naqee amna guyyaa lamaaf bakka sanirraa jira. Mucaan wulii barnoota isaa akka waan irra haareetti haadhaas harkatee abbaas harkatee warra ilmoodhaaf dheebuu qabu bira dhaqee mucaan baratee naamusaan guddatee maal maaliin si himaree, nama duraan gabrummaa keessa ture ka guyyaa keessaa bilisoome qu'atee barnoota isaa akkaan dubbisee ijoollee wajjin hin taphatu. Namni hundi mucaan akkanaa maalinuma jedhan. Ellaanni adabachi fudhatee ellaa gabrummaa keessaa bahe, taphni ijoolleedha, baxaraanummaan asii ijoolleen itti jirtu tun isan qabdu, qabxii olaanaa fidee osoo inni fi jedhu yuunivarsiitii baratee fixatee ogeessa fayyaadhaa tahee haakima guddaa itti gaafatamaa ta'e. Duuba zabanni dheeraa ta'e egaa eegaa zabana 40 gahan booda guyyaa tokko halkan itti bilbilanii, namaatiitu dhufee, "Kottu daddafii, dingatanyaadhaa dhufee," jedhanii yaaman. Hoggaanii fi dhufan dullattii takka arkee, inni waan beeyne gaa isiinis isan beeyne. Dullattii tana duuba odoonii fi olii qaqqabuu qaama kanaa gubate. Qaama gubate kana osoo ni ilaalu, "Maalirraa akkana taate?" jennaan, amata 20 duraa, amata 30 dura jettee gaafa mucaa kana manaa ariitu san himte. Maqaan isaa Mustafaa Muhammadi. Maqaan isaa Muhammad Mustafaati. Muhammadi mucaa tokko kunoo akkanatti abbaan dhatte, haati dur dhaammattee, haatiinis abbaanis gaafa duuna dhaammate. Rooba tokko keessaan ari'e, roobu isumaa gekkute, bakakkaatti akka buutee akkana cinaa kana na dhooyte. Dawaa fi goggodhaatumaan jira, amma saniin na guba. Sanii akkana na balbalchuudha jira. Yaa Muhammadoo, eessa jirta? Oofumaan si gaafadha, dhiifamumaan si gaafadha. Eega mucaan san mana sanii bahe an takkaa fayyaan harkanneehi isiin jette. Hin beekne mallee inni eessa laata tan akka gaafattoo na mudatteeti jechuu qalbii keessa osuma inni jiruuti holaarra dhaabbatanii, "Doktor Muhammad Mustafaa, kottu," jedhanii namni biraa bakka biraatti yaame. Akkanumatti if gubbatti agartee rifatte. Hoggaan inni gabbee hoo osuma isiin mucaasanii moo maqaa walitti dhufeettee yaaduudha jirtu, hoggu dubbisee ol seenu, "Yaa Doktor Muhammad Mustafaa ka je'amu kaniin dur baase sii," hoggaan inni jee bushuk jee. Isiinis booche. Mucaan siidhaa ka isiin duraan osoo fi ija ija laaltu biraa isa fi qabdee isii irraa haakima fidee ala jira. Isaanii walitti haasaa jiru dhageenyaan ol seene. Hoggaaniif ol seene, "Yaa obboleessa kiyya, sii hima amma keenya," jeeni. Mucaanis Khaalidii fiqqabi. Hoggaaniif fiqqabee walirra booyan. "Yaa Muhammadoo, ani gaafas namaa jalaan si godha jeetiin si baasee kunoo bakka tana geesseti. Ani guyyaa ati baaterraa bakakkaan na dhooyte. Bakakkaan na buute. Qaamni kiyya na guute. Ati bakkaadhaan sii qootee waan jirtu. Rabbiin guddaan bakka sirraa rabbumaa jee qaaliqumaa jee addunyaarra gubadhe akka ana akiraadhaatti hin gubanne afwiinaa godhe rabbii qaaliqaa ijjiraarra dibra," jetteen. Hogguu kana duuba, "Bakka abbaa kiyya, bakka ummaa tiyyaa jee osoo si qabdu rooba keessa na argite. Bineensa duraa nama ol naqu dhabe. Mana mana namaa bulee achirraa deemee guyyaa kan mana kan dhaqee Rabbiin bakka tana na geesse. Guyyaa san sila silaa niin bula. Mana buluuf siin sodaadha. Niin deema. Deemuuf waraabee isaan sodaadha. Deemuuf waraabee isaan sodaadha. Tana na gooti. Atis guyyaa sun irraa hidhamte ani guyyaa sun irraa hin hidhaadhaa hiikame jeeni. Odoo lubbuun mee boo isaa mi rabbii jecha dhiifama naa godhi osoo jettuuni addunyaa irraa baate osoo fi lubbuun. Osoo dhiifama inni hin godhiniif addunyaa irraa baate eega baate fuudhee ofirraa gaggeessee ummaa tantee dhiifamaan godhaaf jeeni. Mucaan yaa obboleessa kiyya silaan akka ammaatiin waa beeki. Obboleessa kiyya isaa ariitee ani isa duuba waa nyaadheen dhuguun jaanummaa tiyyaani. Firraa dhiifama naa godhi ummaa tiyyaafis godhi jeeni. Akkamiin si godha yaa ilma kiyya yaa obboleessa kiyya abboodhaan waliin nu dhale abboodhaan waliin dhute yoonii fi ummaan tantee illee na wallaalte jeeni boodarra mucaa san fiqqabee mucaa san guddisee akkasi waliin deemani obboleessa kiyya. Obboleettii tiyya Rabbiin isii fudhate siis ni fudhata. Namni ilmoo abbaan haadha siidhaa hiikerra dhuftees namni ilmoo haati duuterra dhuftees ilmoo teessan itti ilaalina ka Rabbiin booda isiniif faayidaa godhun beeytanii Rabbii guddisa silattuu isinii miti ka guddisu atis abbaa manaa ilmoo tantee toohadhu hoggaanii fi haati manaa bira haadha tante haadha bira hin jirre ilmoon sun eessa jirti jii atis to'adhu ati isin lachuu waliin to'adhaadha Rabbiin akka ammaa beeyta malee akka boodaan beeytu ilmoo tana tani tiyyeettuun tana feeydaa dhoorkeen Rabbiin tan ati tiyyaa miti jettee achi dhiibdu sun Rabbiin feeydaa irra kaayaan siin ja'a saniif jecha hijaan dalaginaa hamtuun dalaginaa guddina ilmaanii keessatti if eegaan isinin ja'a seenaan tuni nattollaaniin garaana balleessinaaniin isiniif qoodee irraa fayyadamaa waliifis qoodaan isiniin ja'a walaa taxsabanna allaha gaafilan ammaa yacmalu zaalimuun Rabbiin waan namni zaalimni dalagu waan ati balleessitu ni dagatan sahin Rabbiin ammaas yumhilu walaa yuhmilu qaba namaa qaba malee hin irraanfatu galmeen Rabbii wanni takka hin nyaattu raammoon hin nyaattu galmee Rabbii wanni gubuun jirtu gubboon ati yookaan malaammaltummaan kannitee jalan narraa dabarsii yookaan akkas narraa godhi yookaan achiin dhabamsiisii jettu hin jirtu astaghfirullah yaa Rabbi na araarami jechuu qofaatiitu galmee Rabbii sirraa kaasaa namni waan tana dalayde yoon ifi jiraattes ammarraa if laalii lubbuu tanteetti deebi'iin siin ja'a wassalaamu alaikum.